Hi guys, akkam jirtu? Jirraa jirtu, nageenyi badhaadha. Akkam barri haaraan maal fakkaata? Nu bira gaariidha homaan jedhu. Anaa congra jechuuf hin dhufe. Jijiidhaanii baay'ee gammadeeraa fi congra siin jedheera. Jijiyyee, baga dassi jedhee, baga gammaddee, dabalataan immoo baga nuuf dhalattee. Happy birthday ብዬሻለሁ የኔ ቆንጆ፣ እንኳን ተወለድሽልኝ። ረጅም አመት ኑሪልኝ፣ ነፍ አመት ኑሪልኝ፣ ሺህ አመታቶችን ኑሪልን የኔ ጀግና፣ የኔ አንበሳ። ምን እንደምል ብቻ አላቅም። Nuuf jiraadhu ብቻ Jijiyyee, umurii nuuf dheeraadhu, waggaa hedduu nuuf jiraadhu. Baay'ee baay'ee si jaalannaa, baay'ee baay'ee si jaalanna nuti እና happy birthday ብዬሻለሁ የኔ ቆንጆ። እና waggaa 42 ishii kabajaa jirti. Nama bara dhuftuu si haa taasisu Rabbiin, umurii dheeraa si haa jiraachisu, isa si dhukkubus Rabbi sirraa haa kaasu. Nuuf jiraadhu siin jedha Jijiyyee. ነፍ አመት ኑሪልኝ የኔ ቆንጆ። Baga nuuf dhalattee jechuun fidha Jijiidhaan እና happy birthday ብዬሻለሁ ጂጂዬ፣ የኔ አንበሳ። በርቺ፣ ቀጥይበት፣ ረጅም አመት ኑሪልን። Nuuf jiraadhu, umrii nuuf dheeradhu waan ofiitiyya. Oromoo biraa nama kabaja guddaa qabdudha. Kabaja guddaatu isheen malaa. Waan gaarii hojjette, dhugaa Rabbi, namni kamiyyuu namni hin hojjenne hojjette. Wanni badhaasa sanallee maqaa caalutiin goote, waa baay'ee nu gooteetti. Dhugaa dubbachuuf taanaan galateeffachuu qabna. Waa baay'ee nuuf gooteetta Jijiyye. Nuuriilleen bakka maal akkasiin jedhuun beekuu. Nuuf jiraadhu, umrii dheeraa, ነፍ አመት ኑሪልን የኔ ቆንጆ። በጣም እንወድሻለን፣ በጣም እናከብርሻለን። በርቺ፣ jabaadhu jabaadhu jette ishiinuu. Jabaadhu, nuuf jajjabaadhu Jijiyyee. Ati fakkeenya guddaa nuuf taateetta. Dhugaa dubbachuuf taana Oromoo keessaa dubartii akka keetii Waaqayyo daddabalee nuuf haa kennu እና በጣም አንቺ ምን እንደምል አላውቅም፣ ብቻ ጀግናዬ ነሽ የኔ ቆንጆ፣ የሁላችንም ማለት ነው። ነፍ አመት ኑሪልኝ። የአንቺ ጠላት ደግሞ ከእግርሽ በታች ይሁኑልኝ። አንቺ ደግሞ ነፍ አመት ኑሪልን። Gadaan gadaa bilisummaa nuuf haa ta'u, barri bara bilisummaa nuuf haa ta'u, baranni galanni kee bilisummaa haa ta'u Jijiyyee.